Kai bitin sindi ba kai? Wala naman. Diam. Ana makai berbagi na kamu cuma sandar kadi dia bisi. Ani gaafa isa wal fuun meeshaa mana guutuu mallaqa iyaan hin bitee. Tade si pori dia kala sini ni erumi. Eega. Eywa. Ammallee namni yeroo tokko godoo beela yeroo maal. Ni erumi gayaan. Duruma yeroo malee nuti aannan ni fuudhan dhageenya namni hundi kama jaa kame aannan fudhu yallaa boo aannan ni yeroo mama. Enyu. Ana. Senu lambana. Salib. Magaalaa keessa bakka hin dhagini qabu waan sitti ajaa'ibu deemee. Magaalaa keessa bakka hin dhagini. Barbaada isaa haa deemee wallaahi wallahi ani namni hundi wattalaan jiru jiran ani nuti sumaa hin garree. Ati naka jibdaa hee? Hin garree. Mana sana illee bare mana silaa guyyaa ruusaa argisan gartee bakka wallaalee bakka shaaraa kan osoo akka deemu akkatti oolu guyyaa guutuu deema olee. Kan booda wallahi waa nyaanne qadaa nyaanne ongoo karaa kana laaffistee ganda nama tokko goree qadaa achi nyaadhee amma ofirraa dhufe mataa ibaa. Dhabe gaarii isaan fidee nama guddaa magaalaa keessaa bade ani re'ee badde hin taane re'een badde dhugaa gandaree qabu dhaqanii barbaadanii namticha fuudhuun jiru halkanii guyyaa akka isaan fidee. Yoo feete amma isa biraa olumsee tokko naan jettaa'u. Aswaa'uu nama nuuni maal ibidda tokko itti reetooni. Ati amma gaafa san mucaasanis takka milyoon haatee asuu mucumti haadeemitu aanee san barbaadee fidannaan wajjii aanee ittiin harkaa baaftee. Sannin barbaadanii fidasan. Hafid. Jaarsa kee duruu jala suuqi beekte sunni beekta. Jaarsa kee qofa walumaan nu jaarsa. Laafa ani maal dhiisi ani dhiyootaan dhufeera. Siina dura kan qabaa miidhagina namticha. Namticha si harkaa bee amma bisaala jabbilee takka gisa siina quufte. Hogguu haada kutte. Ni gurraayite. Qabuun isaanii jabaatti. Namticha karaa kanaan qabuus hin beeku. Mucaan immoo kun ganda qabaa ganda isaa dhageetti fida. Kana bakka inni jiru. Kana qabaa takka. Kan intala lor qabaa isaan bakka inni jiru ni beeyta. Sana muka mana hin barbaadaga. Maaliin beekaa min hin barbaadaga. Samillee durii himaa. Nin barbaadaga sanga ganda haadhan beekaa haadha faabiroon dhaqee dibas yoo taate beekte. Ija gurbaan haadha sii qabaa'u. Eeywaa. Tolte yoo gaasan taana. Akkasi gaabalee. Amma gaasan akkasitti gaa kana himaatu haadha sii qabu kana akkasitti qabdee nuuf iddee inni qabame jennaan kalaas akkasitti aaneen bakka jiru ni ba'a. Anamma. Wayyaa ani daree mucaadha qobaadha malee aaneen mataa isaatti aaneen. Sababa aaneen qabamee jechaa dhageenya ni baaree kalaas. Se'aati an waraabsa kutta safarii tuttuusaa hin beeku. Aaneen ka dursi harkaa bee magaalaa seenee beera kana kudhan fuudhuu bare. Anaan wati waan dhibee. Adaasan irraa kun maali? Jammaanii manatti galfattee dhuftee hukum. Manatti galchitee manatti dhiifattee. Asii wajjin galaan jirtu jirtu mun jirtu jirtu. Duuba maali asan natti as tuquraanee dhiisii naan jirtu taa baratama. Ani yoo feetallee dhiisii kaafaan dhala abdaan si yaadati malee awweenii fi yaaddadhee yookaan manatti hin galfadhaa yaada qabaadhee hin fiyan. Maal taate? Si yaadati yaada namichi amatumarraa si boochisu amatumarraa dhalaa fuudhee si boochisu ati bal'aan ta'an hinaafan ta'an nama manatti fincaan fidaan jala fuudhan hin taane nama deemee dalagatu nama wareedaa kana namichi ofirraa dhiisee nuu dandeessaa arbashiisaa aane maaleesh maal taate? Ho'isin ajaa'ibaa waan aane maale maleekaan taane waggaa arbashiisaa aane jedhama. Jaarsi yoo deemu kana ati biyya koon qabdu malee jaarsa jechuun jaarsa banii adam qabatee mana keessaa qabaa. Wajji rafee wajji haa'annan. Wajji nyaatee wajji dhugaa. Kana ka arbashiin isaa beera fuudhu aanee caamaa hojjetu. Onnee si fuudhee sagaallichi waa si fuudhu malee. Maan naa jaarsa akkamanis. Akkamiin taa'ee? Ofirraa dhiisuu hin dandeessu. Ilmaan irraa qabu. Si boo ilmaan namni akka shan jaadalee dayee qabiraa jiru. Ilmaan irraa ilmaan lamaan kanaa seen kan farra gurraa lamaan kun yoo haatee turfaata. Maal taate? Magaalaa sana jira magaalaa Armallaa. Anamma gartee waan akkasii moo? Anamma dubbii irraa gabaabduutiin si. Anamma kalaas amma aaneen akkana ta'e tana natti haasofte taate mucaa qabinaa fidee. Yaa rabbeetti obsanaa kan. Mucaa yoo arginu fida. Anamma eefaati deengedda na biraa deemte konkoo takka nyaanne. Maali jechuudha? Isaan midhaan jenne yaanni mataa na qole anamma woman keessa jiruun beeku anjoollumaa waan ishii itti isuun beeku yeroo biyyaa. Maali jechuudha yaanni mataa soqotu? Akkamitti ni yaanni? Akkamitti ni yaanni? Maal yaaddaree wanti addu na dhibee? Namticha kana kanee wal fuutanii barnummaa si firaa gadi baay'ee amma meeqa waliin jirtani inni fuulaa oolu si haraami maaltu si yaachisan jaara. Akkamitti ni yaanni? Anu tadi gede nak bayar rafu ya di junuk ke. Wala sih kalau ya bawa sih namanya. Makam ni naman. Wajju jelas tu kan wali tu sih behon. Intar saya sih masih ngerti saya harus baca jujur. Nagar sih. Khalas gadu mana naman dari. Duh ati bara amma bara anam bara di sini hasa kayak kan nanti nak ada di selale. Adi yang saya kan nanti sih agak ni. Akabu. Malah itu
maal gootaan ma jala deddeemte hoo dhiisii fi raayii jechuun wakkeetu duban abbaa ilmaanitti hayya biyya namaa kana keessa jira akkamiin godhe ilmaan kana kophaati jetti Ganchi ga warra qabu inni. warra qabu warra sayyoonni fitti dubbatee haa galtu warra ijoolleen haa galtu jee malee akkamittiin erga warratti Ijoollee ana galtu maatu didi qaalan ta'e isa waddaa qofaa ergitee. Ati yoo isa dura gaafa dhuftu ilmoo qabaat hin beekne galchiteetuma isa kanarraa murattee taa'u war. Hatti cina citaan biddeena baasette Oromoon. Murattee isa kanarraa dhiyeessa caaltu yeroo bakka. Maal arab dhiiruma isaati damee bursirra fuulaa ooltu. amma intalti wajjin jiru jechuudha fi haasa kana kanatti haasatti nan dhiisaa itti amma ishiin yoo beekte isa kana Maal gungun dachi gartee gargaarteen gungumin attas garagalee haasee. manatti dhiifattee bilaa dhuftee yoo beekte haasa ishee kana Ati amma badda nama tola. Ani jechuun dhalaa murannaa qabdu jechuun wanta karra murattii. nan amantuu miti haasa kee kanaatitu barra ilma amma daran na godhutti jira wani Akkam. Dhiimaan tana waltaanee bara masaa jechuun barkee hamaa. Waltaanee mana kana galtaa isa birraa dhiibnaa ilmaan kana sirraa galchinaa daleenya sirraa galchinaa. haasa akkasi sanaaf ottu hin jirtu reetam Akkamitti jiru jiru. maalati moni aanuma kanaahu maal goonaa barbaannaa jirtu irtaa barate amma Bar maal goona barbaadna siin hin jedhine. Fidii ettee mire. Nama suuqa seenee fuudhe arree baddan taane ree badda gandaree barbaadanii mire. Namticha guddaa magaalaa keessa nama beekamu yoo fidanii meetiin. Ayyaa. Awwal moo wanni koppii qaba. Kaamera ittiin nama laalan hin qabu. Woy. Aga isaan fidanii namticha magaalaa seenee fuudhe isa barbaadanii fidan. Natti himi. Subhanallah. Yaa Rabbi obsanaa kanneeti. Ani rabbi naa kan dhufu Ati obsa isaa fuudhe obsa sakaa isaa fuudhee kutaa kaallichi. Onnee sakaa isaa fuudhee kutaa isaa. Loli gamma loli hati kai ti gubbas takka fi DJ ti diri da bisu da diri kan je don nar kata boto tana kai sa na gabda fi da kai ti je tero gabda fi laa lammaan tana mataan na wajjira ati amma gabaabsi ati amma ani hammana kaayattee akka turte abdiin sirraa qaba tamaam haasa'ee kana irratti si beekani an kai takka yaa hamma ani atti fituu takki mucaa san qabdee atti fituu waa lamaan tana keessaa kai wayya rabbi wayyaa rabbii ka jinaan injiin ol kairee lafa tanaa olan kaasina ni kairee ambar jolle kan tentar da de gabde tu jala tumtu nama ka kai nyaate dhugu nama kafalate bi jala dhufe nama kafalate bi jala nyaachaa jiru bara si narkaa baaseen gaafa duraati isaanii si biraan qofa qaba itta sare ni da anu ma me ta sige jama sare anu ma arda ma sige duba ane mana galfate te sige tumal jechu si ta fitti ni teessane lolu ma jirta barat maal solo chisan jaram maal solo chis lol anamma kai to matakke mucaa san fidu takki intala san fiduun harkatti dafin harka deemsa kai ol kai eesaan fidere osoo sa'aan tulla wantaan ani bira bakka fidduu kai kai narka eesaan fidere jara harka deemsa ta qabu way siin narkaa baase gaafa sanis akkam godhe siin narkaa baase deemanii aanee afite deette gurbaan miyyoo tanaa miti jeemi walumaan nun jeemire afite deette maale tanaa miti isa bakka jiru naa isin geessaa jeemire gurbaan tanaa miti bakka inni jiru naa isin geessaa jeemu jaan nun geessini deemii san qabii nu fidiin jeen jennaan kalaasee fa deemii fu mijjoos fuudhe waliin haa deemuu ettee narkaa baafti siif baase narkaa Allah haasa biraatis nafaan gargaltee haasa biraatiin natti naasen amma maal taate maal taate ati maal haasonni tirtu kun haasa akkamti jira ati baraanee mana kaattee dhuftee siin juttu jira bar deemda qidhaa diree mana fi maalin godha mana feeti kalaas gad bu'aan jirna seerree ik nama seetaati duruu akkuma fi nama dhokostee siidii gosoon gartee if nama seeta ajoomi naani akka mana kaadde ani osoo mana kaayee ifi olitti ol dhoogutti dha deekattuun fuudhu deema inni daddabdiree ni daddabde qaadiraa takku yaa beeqatu natti jira Gargaraa ke yoo walitti na citee na dabre qonkoo tokko hin nyaanne. Beekuudhaan soddaa sanaatu natti jira. Hunduu itu shamana jedhu. Maali manaa qabatti miyyoo waan hin nyaadhu waan hin dhugu manaan qabu. Maali jedhu. Dalataan jirtu biyya namaa tana gaafa jiraatu sani maali yaadde jiraachuu jirta dibara tana dhibu jiru. Ani gaafa isaa wal fuudhee shamana guutuu mallaqa yaa ni bitee. Taate sii fuudhee karaa isin ni heerumi. Eega. Eeywa. Ammallee namni yeroo tokko gadoo bee heeruma. Ni heerumi gaayaan. Duruma heeruma ni nuti aanee ni fuudhan dhageenya namni hundi kama jaa kame aanee fuudhu yallaa boo aanee ni heeruma bari fuudhuma jaanii namni. Waan ni dabsee mana. Ana makaa yi barbaadii kaawwa cuma san harkatti deebisi. Takka miyyoo san harkatti deebisi kai. Kai bitin sinjii bakkai. Bololama. Diam.